Ahí, Mari, me sumo con una mayesú, la alce y el cabaret. Acabo de tomar la norma de Fana de Datiken, la que está la presidenta de Kenia, la que Mari Kanagesu, Kenia, que me chuna tiragamu, el sumo barbada, San Lucas, Buni, Fulurisa, Academil Kaju, Juan de Tibulet, Casus, la barbada, Canatanse, Tari, Imabunaret, jalqaba proojektiidhaan wal qabatee guyyaa sadiif marii bal'aa gaggeessine irra. Irrattis mari'annee akkaataa rakkoo kanaan dura turee fi oomishaaf oomishtummaan keenyas maaltu guddisuu dhowee waan jiru sanarras gadi fageenyaan irratti marii gaggeessine irra. Tarii mootummaan naannoo Oromiyaa lixa kanaaf, lixa Oromiyaatiif xiyyeeffannaa addaa kennee proojektii kana bifa addaatiin akkasitti gadi buusuunsaa xiyyeeffannaa bunaaf kenname kan namatti mul'isudha. Tarii naannee wamtii hojjennus maallaqni guddaan kan ramadamuufis kan nuti teenye mari'annuufis fayyadamummaa qonnaan bulaa keenyaa mirkaneessuudhaaf ta'uusaati. Tarii egaa inni kun akkuma xiyyeeffannaan kun itti kenname, akkuma mootummaan xiyyeeffannaa itti kenne, seektarri qonnaa walitti hidhatu hundisaatu iyyuu xiyyeeffannaa itti kennuunsaa murteessaadha. Tarii kana duukaa wantoota akka naannoo Oromiyaattis rakkoo ta'anii misooma bunaarrattis gabaa bunaarrattis hudhaa nuti ta'anii qonnaan bulaan keenya galii amma barbaadamu sana kan hin arganne akka inni hin arganne wanti godhaa jiranu waan jiraniidhaaf isa sana akka biiroo qonnaa qabeenya uumaa Oromiyaattis akka mootummaattis dhageessanii dhimma kanaaf yeroo gabaabaa keessatti furmaanni hin kaa'ama jedhee tayyaadha carraa kan arganne. Namootuu danda'ame maqaayyuu bunichuma iyyuu gara ofiitti geeddaruu barbaada. Hin ta'u malee jechuudha. Namni akkanatti yaada oomisha hayiraa yoo jettimu gaaffii biraati. Al tokko biyyi tokko numarraa guurteetu iyyuu 11ffaa baatee jennaan bunna achi immoo hin jiru. Eenyutu itti geessa yoo ta'e nutu geessa. Anasitti abbaan qabeenyaa isa ta'u warri oomishne isa ta'u bifa adda addaatiin kontoroobaandiirraan waan dhufu ilaalamaa jiraayi. Nu miidhaa jedhamee ilaalamaa jira waan jedhamu. Amma sinaan kaafne bodaa barraas waan argine isaan qulqullinaaf oomishtummaa isaa kaasanii garuu hanna kontoroobaandiin ol qabatee nu deeksu ooyii waan jedhamutu na rakkisa jechuudha. Kan kanarraa aanee dinagdee Oromoo irratti gahee cimaa qaba. Humna namaatirra baay'ee bobba'a. Hoo argitaniitu ta'e buna irratti. Hojii dhabaa baay'ee nu rakkisu isaatu uwwisuu danda'a. Kanaaf dinagdee keessatti gahee guddaa qaba. Keessumaa Oromoo humna bal'aa qabu kana keessatti jechuudha. Inni aadaa hojii irratti nu hojjennu akkuma jirutti ta'e. Inni nu aadaa hojii naannoo sanatti qabnu waggaa keessaa dhannee ilaallee irraa bu'annu. Baajeta isaallee ijoollee nu dhageessi gurra na buuftee inisheetiif guddaa qaba jedha. Leenjii irratti garuu gadi bu'aa wayiin naga'e isa booddeen isin gaafadha. Kanaaf waa'ee dinagdee isaarratti humna cimaa, humna baay'ee irratti baay'ee haguugee eddee guddaa qaba jennee irratti yaaduu nurra jiraatu. Lammataa namni geeddara ta'utu eddee biraatti geeddarachuun nufe dhimma siyaasaan ol qabatu jechuudha. Asirraa nu kan itti ilaalamu abbaa biyyummaa qofa miti. Abbaa bunummaa keenyaa ta'uuf hojii cimaa gaafata. Namni akkuma salphaatti waa'ee afaan namaati qarriffaa waraabessaatii buusuun kun salphaatti ilaalameetu biyyi bunatti hojjetamaa jira. Hooggansoon haalaana karaa salphaadhaan kana daayivertii godhee ilaalaa jira namni. Daayivertii karaa kanatti gochuuf cimaa wallaansoo cimaadhaan nuuf hin beekna. Amma rakkoon fuunduraan nuuf shiftaa e-seksiidhaan ol qabate. Shiftaa bifa hiitan dandeessu akkuma jimaa sana. Baajeta kaffalanii gogsuun jaraan hafu. Maal alasinii jimaadhaa haala mijjeessitan bar tokkummoo gogsuudhaaf dinagdee irratti bobbaase miti. Kaapitaala irratti dhangalaase. Soo wallaansoo cimaa nu gaafataa yaaddoon lammaffaan eddeen qophaa'ee insa matama magaala keessaa ol baafama qonnaan bulaan ol baafate nu jedhamuun duulati isinitti duulama. Duula kana fiixaan baasuu keessatti karaa adda addaatiin. Duula namatti duulamu kana immoo wannaa qonnaan bulaan nuun ol baasee gaaraan ga'u. Maaliif sababiinsaa e-seksii irratti taphatame beekna waan ta'eef.
Olaan somma nu gaafata iyaaddoo keessaa dhuguman baatu afshiraa jettu. Dhaabbileen adda addaa yookiinis immoo daldaltoonni adda addaa kana dura hojii bunaa kana akka barbaadan gara barbaadanitti oofaa turan kun siisteema ammaatiin atamittiin keessaa bahu waan jedhu sana akka mootummaatti maaltu yaadame? Maybe dhiibbaa adda addaa geessisuu hin danda'anii buna keenya irratti. Buna keenya egaa siisteema keessa turan jarri kuni karaa adda addaa faayidaa irraa baraniiru. Utuu hin dadhabiin fayyadaa isaa argataa turanii isaan kun dhiibbaa geessisuu hin danda'anii qaamni kana qorate toora kana irratti maal ilaalee waan jedhu kana. Karaa biraa immoo dhiyeessiin keenya biyya alaa wajjin jiru akka addaan hin cinneef humna amma ijaarame kana gahoomsuu irrattis karoorri jiru yoo karaa gabaabaa ta'een hawaasaaf ifa ta'e waan jedhu sanan qabanii maaliif uummannis abdii godhatee akka itti deemuuf. Kanuma duukaa bunaa wajjin wal qabatean amma bunni dhiyaachuun isaa gaariidha. Mi'eessituu adda addaa buna keessa hojjetan immoo jiru. Keessumatti amma akka dhiyaa Oromiyaatti jibbinbilli jira. Haalli qilleensaa keenya mijataadha. Garuu dhiyeessiin sanyiiwwan buna keessatti hojjetamanii kan akka kororimaa, jijimbilaa, wantoota gaatiin isaanii gabaarratti ol kaa'atee kanarrattis wal simsiisnee deemuudhaaf ajandaa kana ta'ee duukaa wanti deeggaramu yoo jiraate akka mootummaattis yoo yaadetti kenname waan jedhu isa amma dallaan jira. Garuu isa dhiiseetu hin darbamu yeroo baay'ee gara adda addaatti fe'ama. Sana sirreessuufis wanti yoo jiru jiraate yoo ka'e waan jedhu sanan qabanii. Kan biraan naannoo hubannaa qonnaan bulaaf uumuu irratti wanti ka'e kun jira inni gaariidha. Jajjabeeffamuus qaba. Qonnaan bulaa keenya kana bira ga'eennaan dhimmi kun homaa takkaa siistema taa naannoo rakkisoo jechuudha. Biyyoonni baay'een kan itti guddatan duroomanis siistema godhanii. Kanaan gaariidha waan jedhu sanan qabanii inni biraan naannoo dhiya kanaatti yoo xiyyeeffatame akka mootummaattis kanan jedhanii naannaa midhaan dibataa wajjin wal qabatu. Amma Wallagga keessumatti Wallagga ba'aanaaleen adda addaa Ocholoonii, Saalixii, Nuugii bal'inaan oomishu midhaan kun dheedhiima isaa tolfee amachuudha. Kun karaa biraa baasii dabalachuudha. Fakkeenyaaf asii faabirikaa Adaamaa Raqee yookiin naannoo Finfinnee Raqee daakamee yommuu gaddeebi'u. Naannoo hawaasa keenya irratti dabala waan ta'eef kan midhaan dibataallee amma saalixiin bal'inaan naannoo kanatti ni oomishama. Ocholooniin ni oomishama. Akuratariin ni oomishama. Naannoo kanatti xiyyeeffannaan addaa kenname. Kanas itti yaadame akka biiroo qonnaattis haa ta'u akka mootummaatti waan jedhu hin qaba. Bunni kun dhugaa dubbachuu fi ajajaa guddaa keessa ture. Ituu baay'inaan Oromiyaa keessatti hin argamu ta'ee bunni kun ituu gara biraatti argama ta'ee silaarraa akka sila jedhame hektaaraa. Jaa torba hektaara irraati kuntaala jaa torba ture miti kan inni argamu. Kanarra dabalii meeqatti guddata ture dhiyaata. Asitti waan argameef garuu xiyyeeffannaan gaafa waan ittiin kennamne har'a carraan isa qabee jira jechuudha. Ani xiyyeeffannaa sirriidhaa kan ammatti laatame. Yeroo masaadha sedeen fudha maalii fi yoo xiyyeeffannaa argate poolisiitiin deeggarama tarsiimootiin deeggarama insentiivii adda addaatiin deeggarama akkasii yoo deeggarame immoo hin guddata. Kanaafi asirratti maal jechuun barbaade bunni keenya addunyaa irratti dorgomaa ta'uutitti jira. Wanti guddaan keessumaati ispoort kamadiitii ni xiyyeeffannaa guddaan dorgomaa ta'uudha addunyaa irratti kompitiitivinas. Amma sila biyyoota dhiyaatan keessaati Vietnam kan jedhamu lammeeffaarra kan jirtu biyya uummanni ishee miliyoona 6 taatedha baay'inni ishee biyya xiqqoodha. Garuu amma Oromiyaa hin geessu tasa eessaa olitti hin dhuftu garuu lammeeffaarra jirti buna oomishuutiin addunyaa irratti illee ekspoortii gochuutiin lammeeffaarra jirti. Isa boodatti deebiin akkamiin akkas ta'e kan jedhu garuu wanti guddaan kompitiitiif ta'uutitti jira. Kompitiitiif ta'uu fi waan lamatu murteessaadha. Tokko sasteenabilii oomishuutitti jira. Oomishni isaa dabaluutitti jira. Baay'inaan oomishuutti jira jechuudha biyyi tokko. Takkaa qofa addunyaatti dhiyeessee yeroo biraa kan biraa hafutu hin ta'in olitti dhufeenyaan dhiyeessuutti jira oomisha isaa baay'isee lammeeffaa kwaalitii. Wanti oomishamu sun kwaalitii ittiin dorgomu ta'u itti jira. Oomisha olaanaaf kwaalitiitti yoo oomishame addunyaa irratti dorgomaa ta'a. Ekspoortii kamaleetiin tokko. As gara bunaatti yoo deebine ilaalle nu biratti
aku mensilas ninger ye fannan ga hanwa tilatam ne famma garo wallaga kana ke so yin bakuma bunni ba ina jiru tulaltani akuma uma me injira bunge kanuma uma ma injiru naturally tok ani ugadu bachu bunar rato jetame isa uma marati karaka batamati jira mira kanju na jira natin baka bosonu makese jira dullo ma da sanyinsa sanyo mishtuma sa gadana dullomad isuma grafting it injenu sanal tinille tiye fano tilatame wani dullom le jijira manjur mukan sanyi filatama hara ballina fidani olge sani la harati abatu kana da abs sani jijiru dakkun tugudam bunana no kana jiru to dullomad kun buur yoru ga bunarati jirama finate buuran sun jijira mutir sapun ga technology tin de garamu gabana gabaw mutti technology tin de garamu gaba aske satinunis gaye kenyan bana kan university ti ojije jal kamne zira garumo gahamiti centeroni gidu woranno konna dada cimani de garuti tijira center makana ratti e fati kanu jeduyu center excellency way unde sunuti jere yali naka ak university ti center of excellency bunu makofa ratti e fati woranno gagesu kesma extensioni buna kan de garu to ko kanin da banu barba do extension ni bunat tie fanno da busatin dur yero dargi yoti kat gena magana masati lamat economy walta bunna bunna ganjatu sirbito ko jirti namne wada bakat amma jirti shuntu injirtu tie fanno ma makani da baru fi ismara lila garu bi tanam sila jiratu ret tv ra saganta gaba yero ti practice to kushi bunni ke sato jetam saganta tv akobe ni kan rat extension isa ummata kara attractive den kara namni ammate namni rabaratun nubrat garu takataka ama yaw politicized one day by ndumtu one to konna imaf tv ratum lati kan jere kan kasu jira de ko tokoti namon tv ba kollo jero obenni takatak garu ugatti ojak kasirat saganta ka bachu ka banjiran tv ste radio ni sirriti extension ni sa cimut tijira grafting imajenu kana barsizu nu tijira practically tv tinu tana wana dadarat kana fi extension ni sas amu masana tiye fanno gudar gachu tijira punechu sabakeen dunya gubba alamarrat bunnikeen oromo beeksi sabaye jira kale malti tore la fakeesat qote ula keenna abba kabeenya keenya umata keenna wada gala toran wada an sumal adu gubba kana isini gufne gat la fakeenna urji silaba bufne isini kana de wada gala toran jijiram min majiru kuni mal fida jira kawajemu president hinke wa wada gala min chawu tare wa an kabata makam chuchi kana ga ko duje la gaban cheto ko ngai mal ko chuwa ko te bulan ke na kami ngar gara mu ko ba ka be nya ke na kami ngar gara mu ko akamin foreign currency kana biye ke na finne jirama biye te na fi do ka na bunni saba nanni long abalon kabu kana to kula be de la ko e gabatti ba yo kan hori ki sitti kabula kae gabatti ba mal qabana non kenna buna qabnu buna kana gift bi ya dunya kanini kanani akamin wa an qabnu kana kun fanni akka doctor ke ne jinne wolte dawne akrabi kennes qote bula kennes wor export ko do kana wole wolte dawne akamin ke e gari qote bula kenna akamin abbaite tana kale abumma kenya fudame torabe akuma kabajamu kenna jedet akamin capsine kanas gara sabat debina is really and by eva e galata galchafi jolle kenna chuma ba e galata galchama sabindo ni barbad ko garami chawrunta enyuma kenya lem barbanda bunarat am biyatana kakagara jirut biya sabota sabla moto kanas mudisu baye barbaaji sata kana ratti mus amma mal tun finne bicha ta ko dunta e gadi bone kon ratti manne kon ratti ga fir manne ol bicha u bicha ol ka so dunta e ko te bula kenya ci gnyi duwa ni ro ratti
keek abnu argarsi surrat keer of qareteen ak export seenan ak supply chain ke sasseenan waliin wulidanne walte damne hojjechurrat geegari nus tabachu dandeen waayin buna yerokaw waan qote bulan gali ittidabe sirrida daldaltonni oromo kesatti fayedama kantanif midudima matani murasni saniduwan kambratti matani kanargatan qofata unsa sirrida sanaduwa mitinjiran ogessi mana kana kesajir jimmarra dufu luba worirra dufu essa sadufu walgarra sadufu bunan abansas akakayunsas inni simmo waye buna barate yero gali ga qote bulan kunnabu nunis demoralize gole rade yadan ogessi mana kana kesajir merkane sodanda agan bunarratti sagarkari diplomatika se hanga degree sadafatti namno jetin romokes gaatu jirachu indanda bunarratti kana jitan garu bunarratti hojjetan imale buasa matiri setau isanis achike sawan argechu qaban argatani irratti bo qabe santane wanta taifi qote bulan ruwatun tain ogessi bunarratti bo baye jiru matasa ani qocete sayda mansala wan nama ke setti umoyi wan jiruna tifakata kuni ise kana kasufani inni kan baran tu qaniru hay daldala seerana rarati si namonni heddun lubun darbeera asi kella wagasadi wagafurin chalo gunno beddele ratti asi laga hagam saratti wan guddatu taatur kana enyu tu kana nurati gochatu rojenne kesade debine boabo sisawol legati inqabu kana rattis cimne legal framework in sirau qawuyote akkanu uftawti akkor maftawti tuntein akkor maftawti kesade beme ilalamu qaba kanjidu kana ratti inisutu qabata meda dokumenti kana kesata kajedame ballina ninkane wanta taif kana silaqote bulani yemadabe dabate kedame sala biqat maragagacha kanjedamu jira dambin ergamir kana yebode ijollen biqat maragagacha kenan kunu ndijara bubba anijiru laki undumaf eyema bakherade mali ojjetu wanta ef qote bulan kenya du fiya kanjonjof nemane qote bulan kenya du reyema bafachu ko bakun torbele ma bodde ojira olara konga abu dafmiti rakko banoti se kanamu badda jechu barbaretan rakko sirna gababa lu cheni sake satti mumame ise eksi dawju wal qabate manake sakaftan jarrikenge solin dubatani biro mumicha ministera ke sa tor micro economy organan korewa ijarani kunaka sirra wojudaf ojingu danu je tamajra platform isa maltaw qaba kanje kore sun tin tale gafika irra ka isra awanta ef abba barbadi ataw wanti buna dura dankata ita abatu federala ataw esayu ataw wanti buna kenge jara abatu digamu qaba enu nuwata ormoni dawante sabake jemi dawante innilala mi falargata alinni wanu rakisunati fakkat dalaltota marakko gese jiranka gabaka batani jiru akamitiga na yegudandesu malgochu dandesu kanjedu kana akamitiga rake getinan nau qaba kanjedu kana amoji guddaru geta majru jiran makabuna genya yemsisu dafwan kase turu dantu beka buna guji walalta eyemura bunni guji buna brarra ba yakkan ko batti maka argat identity da ummata oromo tif guji tutti beka oromo guji tutti beka harra bunni guji maka argate arsinan sabu maka argate golol cham maka argate kham maka argatu identity bra kan barbad wojrat gana iluba bodis maka ko bat argate na kallam mulaka ko batti maka argate maqa ummata kenya sabakenya bara ummata ke biya nanno kenya ke satti godinni bunam bigilchi ne godina sadin chalo budaba fana de garu dandawu baashawa borana dafi gorinaw magala godira daduwa kanana labuna kan dabinjiru bara kana cebise mai tifufamu tarajrat oromo jidiru daf maqa kenya nu agarsisa oromma agarsisa ade mutarajrat kana itta demu dandeenya daldalli kenya cimu qaba waan sudan nu qabnu jarri kenya mangagasa walitti qollo fame biye fitaatu reyyu jallewan kenya timita ani balaahama keessa yuba
bahasa ni biji kena dijiran ni asal rangkaan wanter. Ani sih kun wan jabat tu jadi lah dua ni. Abdi gudda kau nak kun wan jabat tu mesti. Amma jero platform ni kau pesaniu. Akan anu kejat. Utunu ibu korrefen lahanu batin. Platform ni kau kari tu kau maju. Inno jira olu terajarat esanus ojira olju kamu. Gadibu kau bah exporting kun. Es gara gadira export tau terajarat. Jimmar lah export tau terajarat. Dredewar lah export tau terajarat. Nakam terra gimbira export tau terajarat. Kalau tiada datin, namni kenya motor macam apa? Aka gaya sah. Lokan aku ni malu jen. Ote bulan kenya mau bija latar ke dolar ini barak county kon nam bulat tika lujul kabira wanis ini. Karena ul karena alamat tidak ada macam jenis jual itu. Jabannya ojen mukaru jadi kabira jadi mana? Umuran lagi. Wanu solat disung kau dah dan diwari senjatan kuni. Dari sana juga kat dalam ada umbekanu. Umbekanu misalnya rakyat tahu malay. Kani manajer aja dapat juga sih macam kutahu nak kanjara. Gafah jara tu fan bunna kami tak kau puram. Akami tak kami tak umbekanu. Umah tak kuai afam puna, asa puna, terminologi puna yang umbekanu. Abang kami nyasu muaris ini. Nubaya kerja rawan teh. Jara kasih kasih ku mal kisah tu. Fal kerak apa tadi macam tu? Bunyi abad uman tu lah, abad uman kebati dia cuka apa ini mal kau uman jadi movie. Isteri cajin ni emak kesemat tifa kau ni rupan nukal bini uman tadi mana? Sunu yade su yade ina, wal kau ban nani mu? Karena uluang kuda uje cuk dan dengnya kan jadi kasuvi. Buna dua tuan, aku mesti lah doktor kas. Arar gear rati sakam jiman, acu caja la jira isas beli somsa. Kani sunda, kabenya umat kenya beli somsa karakanan itu dia mama jira bajan ni ini kat kanjuru amma bajan ni bayar manura ke sunjur barakan oji cho jenne kana chalo amba ye fidu dande nuar ka jira wante umat kenya bajan ni kenya umat kenya umni kenya umna ni sochona kana chalo aba ye oje chura dande nya kana na jal kamno dabala kan zware dujir wamba ye jira bunarat kan nu wante garga sam yo ganu ti kana jal kamno kara dadda tin nu fa de gar sin nu fa sin birazira kana walit dane Wan bayar rawat cukup dan dia cukup buat tanifi. Walau aja gam tahu jual kawat ikan gay. Karena lapsi dah lapsi karena serasuf lapsi waligala. Oh misha konna wajib jual kawat dia jual. Udah anjur pun di. Cafe tanut kenyat lapsi satu murer. Karena cafe tu dia tu wan bayar wan tu serawat dujur itu. Wan tu nufayar dan tu wan nu meja tu. Kunis ko pame garat murat dia memajera. Ach kesa jera. Karena ini kama kesa tu jimmarat. Perengadas kasar turutani. Waldan ambra bunar rata jarame. Waldan tokohannya mengganda kesa juru. Waldan beranya jarum keraja rakwatu resut. Ibu dah bahkan itu demo kamera rata marenya raka lati kenya raka wajib rau lecu. Kalau lapsi rawan teh seira ni cura. Nenis rau kawan teh wisar itu demo majra. Kan hiuma umat kenya rata tik suka miu. Kara kara kasih suka. Amma kan bunar rata skut cajeru kan. Salpa ada salpa amit. Indan dama, seru tidak indah. Seru tidak indah. Karena murah wajib tentana walin isu, waris asas jirta. Lekin barana kooperatif itu apa? Bagi banyak tip esine, arsi bilai nak kudusan. Bunaf kofa, eksporti bunatif kofa. Arshi bilena kudashan, bilena kudashan ini mesti ber, okan beri kudashan ini mesti, bilena kudashan, bilena kudashan firuni nulfata, ayani nulfata, garu fin najir, isa kofa mesti, arshi kuni mon nadufu, horse, kopre, omiston ni bunak, karak, federation ini fikara yunenot sani tidak kami tifayedam. Dal-dal tu ni akan mitfayyadam. Karena kau faham mitkallal ni. Karena kau nuf kau fti gahamit. Serisal rakisumalin. Wajir risal rakisumalin. Asal risal rakisumalin ni jenne lalajar. Karena isi eksi jatun. Nui isi eksi dah ala export guna jenne itu dia majur. Mutu mahu federalas karena fudatani.
hojimaatan seeraan karaa qabsiisaa jiru. Garuu bunni Oromiyaa keessaa karaa daldaltoota keenyaa fi karaa yuuniyenoota keenyaan eksport ta'uu qaba. Kanammoo kan raawwachiistan isin caasaas jirtan. Daldala seeraa alaa kan dhaabsiistan isin warraas jirtan. Qonnaan bulaan daldalaan kana keessaa fayyadamaa akka ta'u kan gootan isin. Kana miidiyaan dabalatee qaamni hundumtuu akka irratti hojjetu hin godhamaa garuu abbummaadhaan isin itti deemuu qabdan tokkoffaan kan. Lammaffaan mankuusaan adda addaa iddoo adda addaatti jiru loojistikiin kanaaf barbaachisu hunda qopheessuu qabdu. Loojistikii kanaaf barbaachisu hunda qopheessuu sirra jiraata. Iddoo cufaa ta'etti banuu qabdu jechaadha. Iddoo hin jirre dafamee ijaaramuu danda'u jiraate immoo lafa qopheessanii ijaaruu qabdan. Atattamaan. Garuu mankuusaa hedduutu jira. Kanaaf yuutilaayizaa goonu. Istaandaardii isaa eegsistanii waan kiliin gootanii itti deemudha. Lammaffaan loojistikii kana jechaadha. Sadaffaan daldala seeraa alaati. Daldala seeraa alaa to'achuu. Liqii kana hunda finnee seera jijjiirree institushinii kanaaf barbaachisu mijeessinee yoo seeraa ala deeme irraa fayyadamu. Warra harkaa baasan sanatu karaa biraatiin irraa fayyadamu. Jara isin sodaatan sana irraa baasnee jirra. Omaa of hin biriifatinaa. Deemanii jiru isaan. Amma isaanitti qabachuu hin dandeenyu. Waan hojjennu sana ofii hojjenneetu karaa qabsiisna jecha. Amma biyya kanatti wanti barame tokko akkamitti akka ta'u namatti himuu caala akkamitti akka waa tokko hin taane namatti maa ooluutu itti salphata. Namoota akkasiin dhaga'ina. Baqa hin ta'a. Han ta'u immoo hojjennee goona. Raawwiidhaan. Kanaaf daldala seeraa alaa hambisuu irratti xiyyeeffattanii hojjechuu qabdu. Arfaffaan oomisha kana baasuu irratti faana ol qabatee giddugaloonni filataman jiru. Iddoo sartifaa itti godhamu iddoo haalli barbaadamu mijatu giddugaleessa godhatanii daldaltootaa fi yuuniyenoota cimsitanii kana keessa galchuudha. Daldaltoonni dakarraa jalqabanii walitti qaban dabalatee daldaltoonni gurguddoo sila asittis nuuf ibsaa turan dabalatee yuuniyenoonni keenya federeeshiniin bunaa akkaataa oomisha sana aksas godhee gabaatti itti baasu irratti xiyyeeffattanii hojjechuu sirra jiraata. Kana arfan irratti xiyyeeffannee yoo hojjenne 100% buna keenya ekspoortiin goona. Inni kun karaa kanaan haqabama. Kan misooma isaa afaan ol qabate yuunivarsiitii Wallaggaas, yuunivarsiitiin Jimmaas, yuunivarsiitiin Mattuus, yuunivarsiitiin Amboos, yuunivarsiitiin Haroomayaas, warri kaanis bulee waraanis xiyyeeffatanii hojjechuu qabu qorannoo irratti. Kana biiroon qonnaa Dr. Girmaan faanis qabatanii kan irratti hojjetan ta'a. Akka qorannoon isaa bal'atu. Ispeeshaalitii sila Dr. Hasan kaasee isaan asuma yuunivarsiitii Wallaggaatti banamuu danda'a. Ispeeshaalitiin Center of Excellence'iin buna irratti hojjetu asumatti isaan itti deemuu danda'u. Kan mootummaan amma barana bunaaf avokaadoo jedhee birrii kara miiliyoona 150 ta'u kan ramade kan caasaa qonnaatiif yookaan bunaaf qabeenya uumamaa godinaalee buna keessa jiruuf ramadame alatti kan ramadamedha. Special intervention'idha jechaa. Isa kana yoo uummata hirmaachisnee uummata qindeessinee qonnaan bulaa akka kaasne qarshii guddaadha waan baay'ee ittiin hojjechuu dandeenya. Garuu maa inni miiliyoona 150 baay'ee ta'eetii miti. Miiliyoona 500 biiliyoona 1 investi irratti goonee bunni nu baasa. Amma qaawwa hedduu waan qabnuuf mallaqni baay'eenis waan nu harka hin jirreef manni barnootaanis rakkoo waan ta'eef qorichis mana fayyaatti rakkoo waan ta'eef waa hundi rakkoo samiidhaa gadi waan jiru hundi rakkoo waan ta'eef rakkanneeti kan amma jirturraa kana kan ramadan. Garuu kanas maaksimam of eeggannoo cimaadhaan naamusa cimaadhaan itti gargaaramtanii bu'a qabeessa gochuu dandeessu. Buna gamashuudhaan. Buna haaraa biqiltuu haaraa dhaabuudhaan. Kanarratti hojjechuu sirra jiraata. Inni kan biraa misooma irratti kan isin hojjechuu qabdan qonnaan bulaan buna oomishu akka paampiitti fayyadamu. Jallisiitti akka galu bunni. Buna akka sida jedhame kan Biraaziil kan maalii bira ga'uu yoo barbaanne jallisiitti galchuu qabna buna keenya. Amma jallisii gurguddaa ijaarrutti paampiidhaan maayidhaan deeggaruu sirra jiraata. Mootummaan paampiin dhiyeessaa qonnaan bulaan ijaaramee waldaa gamtaadhaan kallattii adda addaatiin itti fayyadamuu qaba. Kanarratti cimsitanii hojjechuu sirra jiraata. Dabalataan
misooma bunaarratti kan xiyyeeffannoo guddaa argachuu qabu keessattuu iddoo buna orgaanik ta'e jiru irratti immoo xiyyeeffannoodhaan hojjetamuu qaba. Orgaanikiin dhabamuu waan hin qabneef orgaanikii kiip gochuudhaaf sirritti xiyyeeffannee hojjechuu qabna. Garuu waggaa lama waggaa sadi xiyyeeffannee buna irratti hojjennaan waan baay'een hin jijjiiramu. Amma akka sila jedhame jalqabnee dhiisuudhaaf miti. Itti fufiinsaan hojii kana keessatti hundumtu itti gaafatamummaa qaba. Warri daldaltoonni mallaqni dhiyaateefiidha sababa baay'isuu hin danda'ani bakka galangalanii ekspoortii gochuu qabu gabaa barbaadani. Federeeshiniin gochuu qaba ekspoortii gochuu qabu. Hojjetaan misooma baadiyyaas jirtan hoggansas jirtan baadiyyaa Oromiyaa hogganaa warri jirtan waan kanaaf barbaachisu asitti raawwachuu qabda. Hundi keenya iyyuu accountable taanee sadarkaa barbaadamutti deliveroo goone karaa salphaa ta'een itti deemuu dandeenya kan jedhu kaasuudhaa fi kan biraadha. Amma avokaadoo irratti xiyyeeffannoo guddaa kennu sinoo jiraata. Avokaadoo Oromiyaan waggoottan shanan dhufu keessatti ekspoortara guddaa ta'uu qabdi addunyaa irratti. Avokaadoon Oromiyaa keessatti dhaqqabu avokaadoon biyya biraa addunyaa irra jiru yeroo itti dhaqqabu irraa garagara siiziniinsaa. So easily maarkeetii middle east jiruu fi Awurooppaa jiru access gochuu dandeenya. Avokaadoon immoo buna amma jettan kana caala mi'aadha. Buna caalas immoo salphaadha. Kanaaf qonnaan bulaan keenyas buna qofarratti kan xiyyeeffanne paaraalee avokaadoo akka gargaaramuu danda'u akkaatuma bajanii ramadameen barana agresiivilitti deemuu qabdu narsariiwwan Oromiyaa keessatti banaa jiru sana sanyii filatamaa argame sanaan fayyadamtanii deemuu qabdu. Inni sadaffaan midhaan dibataati. Loozii, saliixa maal maal dabalatee, mi'eessituu kororimaa maal maal kana, zinjibila dabalatee kanas interkiroopiidhaan amma danda'ame xiyyeeffatamee hojjetamuu danda'u ture jiraata. Qonnaan bulaa advaayis gootanii gargaaruudhaan gabaa afaan olitti hidhuudhaan maaksimam hojjechuutu isin irra jiraata jechaadha. Liqii afaan ol qabatee jiru irratti hojjetamaa jira. Kan liqii dhalaarraa bilisa yeroo darbe Finfinnee keessattis biraanchii adda addaa aliinfaa banaa turanii jiru sana bal'isaa jirraa. Baankilee kanaan hojjetanis akka bal'atan hojjetamaa jira. Kan sila jedhame sirriidha. Liqiin bilisaa deemaa jira. Garuu akka waliigalaatti liqiin barana liqii baadiyyaa keessa galchuudhaaf hojjechaa jira. Amma dhimmoota jenne kana bunas haa ta'u, avokaadoos haa ta'u, jimaas haa ta'u, mi'eessituu adda addaas haa ta'u, loozii fi midhaan dibataas haa ta'u, xaafiis haa ta'u, makaanaayizeeshinii jennu kana waa hunda hudhaa ta'e qabee kan jiru faayinaansiidha. Faayinaansii amma daldaltootaa fi yuuniyeenii qofaa fi miti dhiyeessaa kan jiru. Qophii hunda xumuraa jirraa baadiyyaa Oromiyaa hunda keessatti qonnaan bulaa bira humna isaatiin liqiin bira ga'uu qaba. Lafa bunaa qabuun liqeeffachuu danda'u irra jiraata. Lafa xaafii qabuun liqeeffachuu danda'u irra jiraata. Gaala qabuun, horii qabuun mallaqa liqeeffachuudhaaf seerri mijachuu qabaa isa xumuraa jirra. Gaafa mallaqa hanga tokko baadiyyaa Oromiyaa keessa galchuu jalqabne hanga sana baadiyyaa Oromiyaa jijjiirra. Mallaqa bal'aa yoo galchine ammasuma oomishtummaa daballa baadiyyaa keessatti. Teknooloojii daballa. Agiroo piroosesingiitti akka galu daballa. Humna qonnaan bulaa daballa jechaadha. Kanaafuu kanaan dura baadiyyaarraa qusannaa kan walitti qabamu baadiyyaarraa kan liqeeffamu immoo abbaa qabeenyatiif suniin hojjetu jechaadha. Ammaan booda abbaan qabeenya isaa liqeeffatu qonnaan bulaanis horsii bulaanis akka qusatetti liqeeffachuu qaba. Sanaaf maakroo ekonoomiin akka biyyaatti jirus qaamni biraatiifis dhiyaate irratti hojjetamaa jira. Yeroo gabaabaa keessatti mala baadiyyaa keessatti liqiin dhiyaatu baankoleen baadiyyaatti galanii akkaataatti liqeessan hin hojjetama. Mootummaan naannoo Oromiyaa baankii asfaaltii irraa buusuudhaaf hojjenna jechaadha. Liqii asfaaltii irraa buusuudhaaf baadiyyaa keessa galuu qaba. Kanaaf hojjennaa isarratti xiyyeeffannee mallaqa hanga tokko baadiyyaa keessatti galchine yeroo gabaabaa keessatti bu'aa lakkaa'amu arguu dandeenya. Akka waliigalaatti amma jalqabuuf jecha miti kan jalqabu. Bu'aa fiduudhaaf bu'aasaa yoon finna ji'a amma bunni funaanamuu jalqabu kanarraa kaasneetu bu'aa finna.
oomisha kaan irrattis akkasumatti bu'aa fidaa deemna lakkaa'aa deemna. Karaa namni hundumtuu itti gaafatamuun lakkaa'aa deemna. Kan nuuf dhiyaatu murteessisnaa irraa hawwachiisnaa qaamni sadarkaa sadarkaadhaan jirummoo kan isaaf kenname raawwachiisaa lafa qabsiisaa deemutu irra jiraata. Kana giddugaleessa godhanii uummata keenya caalmatti fayyadamaa taasisuudhaaf kan hojjennu ta'a. Keessattuu lixa Oromiyaa midhaan dibataa irratti, buna irratti, avokaadoo irratti, mi'eessituu adda addaa irratti xiyyeeffannee bajeta barbaachisu dhiyeessinee hojjenna taanaan yeroo gabaabaa keessatti jijjiirama hiikoo qabu fiduu dandeenya. Rakkoo asiidiitiis amma tokko baalaansi gochuu dandeenya. Isa kanarratti mootummaan naannoo Oromiyaa cimee kan tifu ta'a. Galatooma.